Aye, pada wala loy na mamong gare urji di tabi ko yala. Namot mo murasa da. Inda badan ana bode namot abai inda badan na adi badan na wali wajin na ko. Garo amma namot murasa da. Telegram mata sa bana chuganda kana remu majak kabaju gare urji di tabi ko di. Yero diko amoture. Kara telegram no agar tu no rohudan de swachul. Haye apaan to ko duppan nagala dalota kamna karra aboda kenya demne dalota pimna shaggari baye fir wallanga kesa jora yanni ke dada mase bokonna maneno la aminen tikka najra mayula ऐसे ही हुई नंगा तू बरबाचा के पंपीगा apaan to ko duppan numatu wali piga और करेगा di baye kharakin yada ganamak galgala siar gumbar pada Pakadule karake berbaca ke pancora badak memuji bain bukunna mane ola asal jiran anjadi sagale ke nangai gosati konsip ka bakallo ko nanagai kana ke rai boru sita binati ora gala pota ko di demek na lotab chora buabai me kawalin da barsine karangke nya to koi be lucap sine yo fing de ni chap dari bande digin karani ga kam na kallo ko indigin buabai me kawalin da barsine karangke nya to koi be lucap sine yo fing de ni chap dari bande digin karani ga kam na kallo ko indigin Itesa kesa bae aira galenjira gadi bae me kallo yada di konsi bira Esa jirtare nutu mere khaya kallo yadu mage ka bada bi ko tumalo Amman siar kutani min mancho chorsa gafi ko tukallo kesi ko sitopsa Itesa kesa bae aira galenjira gadi bae me kallo yada di konsi bira Esa jirtare nutu mere khaya kallo yadu mage ka bada bi ko tumalo Amman siar kutani min mancho chorsa gafi ko tukallo kesi ko sitopsa Kanota kalintane ademe dura mura hirbu ke ishara bu hirbu karra ke dura karanke nyato ko karra abba bayo kana bichapsi no wali kamna kayo Kanota kalintane ademe dura mura hirbu ke ishara bu hirbu karra ke dura kanota kalintane ademe dura mura hirbu ke ishara bu hirbu karra ke dura karanke nyato ko karra abba bayo kana bichapsi no wali kamna kayo Isaranu gaib ganan nikanuma kopese kanne se amba isabuma amas gare urji de da bibtu kajela balai gawat jitna pe Biya lumpagenya lubada fajamo bagalutan komo Biya bodo thati Ay dikan beglu mane warat kayu syarafu kayu ineblu komon mane kokon man hayyada komon begle man ko be ada wari mari akon begle je chande chap sunvelu fomatti gorana ni mafu kattena jalu joma yare fomatti kana yare dogamti Ila kalian fakada di foli kodara aji innan nyaate urufis adgatus budden aji innan kofabu gunu madake samo kase innan dipadebo imimma kono kase innan jore jawaru adu pun jadi roba innan nyaate urufis tobu dai moga kayu kabafan kubsa mane umameti buri manok kopesa anaka kawamiti Ilame bishani daga aku warabame tukwa
akkasumaanittuu seenaa dalageen du'a. Akka Taaddasaa Birruu barnootaaf falmeen du'a. Akka olii qaadii Yeddisha falmadheen du'a. Akka gootota keenyaa seenaa dhugaan galmeessa. Akka artistoota keenyaa kaayyoo dhugaan barreessa. Malee akka humnoota maala fuudha godha keessa. Egaa anis maaliifan du'a akkasumaanittuu achuun koo maaliif du'a lakkii tasumaan guu wanta yaada raawwadheen sammuu koo tasgabbeessa dhugaa sabaa dubbadheen lammii koo qabbaneessa. Hidhaamee Yaaqoboo koo kaleessa safuu jira hunduurraa jala qaba. Har'a hunduu caalmaadhaaf hiixatee quba dhaaba. Kaleessa dubbiin tokko haasaan dabalan qabu. Har'a kan dubbatame baafamee lafa ka'u. Qubayyuu wali qabu kaleessa waaqaamnamni dabalee mari'atu afaan tokko dubbatu waaqni sitti waaqatu. Har'a garuu paasterii waldaa bulee boo'ee utuu iji qooruu qeesiin masgiida guutee utuu qaddasaa buluu sheekiin masgiida keessaa gad jedheetu wajjedhuu qaallichi xaana aarsee ayyaanatti utuu oluu waaqni callisuun isaa maaf gaaffii nutti ta'u. Nuti waliin dhageenye waaqni moo nu dhagaa bakka jaalalli jirre waaqni barnuutti gaa. Egaa moo wanti samiidhaa olii guddaadha jedhiinsaa afaan hedduu dubbatu hundumtuu achi keessa. Yaadumti ilma namaayyuu galaanarra baay'ata. Nama obsa qabutu fallaadhaan waraabbata. Galatoomaa barsiisaa fayyisaa jala. Kan dhufe nyaatu kan jibbe hagallu erga dhuftaniiti quuftanii dibaddu gamaddu. Haa dubbisnu. Biddeen keessaa ija baay'ee mabbaa gosi galma gahaa nama baratee ofii taa'u bara darbee biyya gahaa. Si ittoonni si nurgooti intallaadhatti baati nu sanyii beektotaati nu sanyii hayyootaati ka'aa hin barannaati. Hundumaa baroo sinaan kan barraa'e dubbisnaan ni macaafu moofummaan. Barnootuudhaaf gaariidha furtuu karrayyummaadha. Adeeraa jajjabaadha barnootaaf dursa laadhaa. Barsiisaa gaazexeessaa baay'eetii bogeessa injiinarii baaseraa doktarii piroofeesera kun bu'aa barnootaa dulata dugdaa addunyaati. Egaa kana godhani jabaadhaa dubbisuutti. Garuu barnoota baratanii maqaa Oromiyaa addunyaa akka mul'isanii yaada qabaaniif xiyyaara kan oofanii ijoollee wallaggaati. Yeroo jalqabaatti xiyyaara kan oofanii ijoollee wallaggaati, ijoollee dambidolooti, ijoollee jaansayooti. Yeroo jalqabaatti xiyyaara kan oofanii ijoollee gindee gubbaati, ijoollee madiinachooti, ijoollee raqamneeti, ijoollee shaambuuti. Ijoollee shawaati, ijoollee booranaati, warreen xiqqoof mandooti. Kan argee baaleeti. Ijoollee bibbineeti, ijoollee shawaati. Haala jira bookkamii yaa waaqni daraaranii maal irra isaa ba'e waan arabbu akka bu'e barsiisaan keenya barsiisuun mataa jala barataan keenya dhimma maalii qaba yoo barbaade dhaqaa yoo barbaade dhuma yoo barbaade deebii taa'ee raba. Manni kitaabaa jiraan banamee tarree galee kitaabni sun jira dubbisaa dhiisee galee. Hundaa mitiin kan balleesse barnoota kan laaffise. Jiru kan qaxalee ni godaa geejjoo iskoolaatiif kan eegamanii jiru Oromiyaa keessa jiru Ayba keessa isaan milkeessu maleessa.